Dukkana shirkiirraa, dukkana shakkiirraa, dukkana munaafiqummaarraa, dukkana zulmiirraa, dukkana ma'asiyaarraa gara ifa qaceellootti kan isaan baasu. Qur'aanni dukkanarraa ifan nama baasa, karaa jallinaarraa karaa Wayahdiihim ilaa siraaxin mustaqiim, karaa diriiratti kan nama qajeelchu. Qur'aanni karaa diriiran nama qajeelcha jechuudha. Aayata biraa keessatti immas zaalikal kitaab laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Kitaaba san, zaalikal kitaab, kitaaba san, laa rayba fiihi, shakkiin keessa hin jirtu, hudan lilmuttaqiin, nama Rabbi sodaatuuf qaceello, nama Rabbi sodaatu qajeelcha jedha. Ammas Nabiin alayhi salaatu wassalaam hadiisa sahih keessatti man ja'alahu amaamahu qaadahu ilal janna wa man ja'alahu khalfahu saaqahu ilan naar. Namni Qur'aana if dura buusee Qur'aana jala deeme Qur'aanni jannata isa geeysa. Namni Qur'aana if duuba aanse, if duuba kaayee Qur'aana if jala oofe, Qur'aanni ibidda isa geeysa ja'a. Kanaaf Qur'aanaa wajjiin jiraachuun, Qur'aana saahibuun, Qur'aanaan ooduu dhabuun, amma ammatti Qur'aana qara'uun, Qur'aana gad lallaaluun karaa itti istiqaamaa namni argatuun waan namni karaa Rabbii irratti zikji'uuni jechuudha. Akkasuma ammas akkuma reefu dubbannetti kheyriin wal harkisti, zikrii Rabbii irratti dawaamuun, salaata shanan irratti dawaamuun, salaata shanan waqtii irratti galchuun istiqaama namaa fiddi. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana isaa keessatti akka jiru inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkar, saanni badii balleeysaa irraa, munkara waan shari'aa wajji wal inkaaru irraayi nama dhoorgitii jedha jechu. Kanaaf zikrii Rabbii irratti dawaamuun, salaata Rabbii irratti dawaamuun, ibaadaa Rabbii irratti dawaamuun istiqaamaa nama taati. Istiqaama hogguu jedhan beeki, kheyrii irratti dawaamuu qofaa miti. Sharrii irraa fagaachuu jechu. Kheyrii irratti dawaamuu jechu. Ati kheyrii irratti dawaamuun sharrii irraa si fageeysiti. Sharrii dheeysuun kheyrii irratti akka dawaamtu si gootii jechu. Akkasuma ammas namni waan hojjatu hunda ikhlaasaan hojjatee, lubbuu isaa tana qabsaawee, lubbuu isaa tana qoratee, haasibuu anfusakum qabla an tuhaasabu, akka ulamaa'iin ja'an sanitti lubbuu teeysan qoradhaa, hisaaba godhaa, osoo isin hisaaba hin godhamne ifii hisaaba if godhaa akka ji'u sanitti hisaabuma if godhuun istiqaamaa irra nama gargaarti jechu. Rabbiinis subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana isaa keessatti akki ji'u walladhiina jaahaduu fiinaa lanahdiyannahum subulanaa wa inna Allaaha lama'al muhsiniin. Warra karaa keenya keessa jajjabaatee ka lubbuu isaaniitii wajjin mujaahadaa godhe, qabsoo godhe, karaa qaceelloo irra isaan keenya, Rabbiin nama toltuu dalagee wajjin jira, nama gaarii dalagu wajjin jira ja'a. Ta biraa wanni istiqaamaa irratti nama gargaaru barnoota. Barnoonni istiqaamaa irra nama gargaara. Barnoonni yu'iinuka alaa tahaqquq al-ubuudiyya, ibaadaa tee karaa sirriitiin mirkaneessuu irratti nama gargaara. Istiqaamaa tee mirkaneessuu irra nama gargaara. Istiqaamaa qabaachuu irra nama gargaara. Gabrichi tokko haguma beekkomsa qabu sodaa Rabbii qaba. Haguma sodaa Rabbii qabu xaa'aa Rabbii qaba. Haguma xaa'aa Rabbii qabu istiqaamaa qaba. Dubbii tana qaceeloo qalbeeffadhaa hawaasa keenya. Hanga beekkomsa qaban sodaa Rabbii qaban. Haguma sodaa Rabbii qaban qaalii Rabbii qaban. Haguma qaalii Rabbii qaban istiqaamaa qaban jechuu. Istiqaamaa gad dhaabbachuu san, ajaja Rabbii irratti gad dhaabbachuu san. Ragaan kanaa jecha Rabbiiti subhaanahu wa ta'aalaa innamaa yakhsha Allaahu min ibaadihi al-ulamaa, bar ka Rabbi sodaatu gabroottan isaa keessaa ulamaa'iidha ja'a. Warra Rabbi beekuutu Rabbi sodaataa ja'a. Beekkomsi sodaa Rabbi fida. Sodaan Rabbii qaalii Rabbii godhu fida. Qaalliin Rabbii ibaadaa Rabbii gaarummina kanarratti sabachuudha namaa fidaa jechuudha. Ta biraa wanni hedduu istiqaamaa irratti nama gargaaru as-suhbatu saaliha, nama gaarii saahibuudha. Nama gaarii saahibuudha. Al-akhillaa'u yawma idhin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqiin. Guyyaa qiyaamaa namni addunyaa irra saahiba walitti ta'e hundi walitti xilaata, walii diina, nama Rabbi sodaatu malee. Warri Rabbi sodaatu immoo magantaa'uu walii seena, rakkoo hunda keessaa wal baasa jechuudha. Magantaa guddoo namni guyyaa qiyaamaa walii magantaa seenu saahibbani jechuudha. Ibidda keessaa wal baasan, Rabbitti magantaa walii seenan. Ammas osoo guyyaa qiyaamaatuu hin dhayne asumattuu Nabiin alayhi salaatu wassalaam waan jee arrajul alaa diini khaliili, namni amala saahiba isaa, diin saahiba isaa qabata jee. Namuma jaalattu akka nama jaalattuu taata. Yoo namni ati jaalattu ibaadaa heddummeesse ibaada heddummeessita. Yoo namni ati jaalattu Qur'aana heddummeesse Qur'aana heddummeessita. Yoo namni ati jaalattu zikrii heddummeesse zikrii heddummeessita jechuudha. Akka jaan ulamaan Islaamaa as-saahib saahib jaan. Saad ka duraa saaditti, ka lamadaa siinitti. Shariikni tasaabiidha, harkisaadha. Makiinaan ka mootora qabu ka if jala harkisu san karuma inni deeme ka boodaa jala deema. Saahibninis akkasi. Akkasi wal harkisaa jaan saahibni. Yoo saahiba gaarii saahibde. Gama waan Rabbiin jaalatuu si harkisa. Yoo saahiba hin taane saahibdee gama waan Rabbiin jibbuutti si harkisaa jechuudha. Saahiba maal jedhan afaan Oromootti? Saahibummaan saree raqan nama geessitii jedhan. Saree yoo saahibde sareen raqa barbaaddii raqa bira si geessiti jechuudha. Gaaf tokko raachaatu culuullee wayii fuutee samii baaftee jedhan, dubbii beekigaa fakkiidha. Lisaanul maqaal osoo hin ta'in lisaanul haal. Samaayii san jala baaftee saahibni wayii achitti argee gaafate, "Aboo, har'a maal asii gootaa?" jennaan, "Waan hin taane saahibnee hawaaleynaa baanee," jee. Hantuuta saahibeeti hantuuta wajjin osoo inni jiru raacha fuudhanii samii jala geessite jechuudha cululleen. Kanaaf nama hin taane saahibuun bakkuma hin taane nama geessiti. Nama gaarii saahibuun ammoo bakka gaarii nama geessiti jechuudha. Namni nama gaarii saahibuun mataan siituu iimaana. Mataan siituu ziqii qalbiiti. Mataan isiituu raahaa qabdi. Nama gaarii saahibuun raahaa namaa fiddi. Nama hin taane saahibuun ammoo raahaarraa si baafti. Shakkii ati hin qabne si fida. Waswaasa ati hin qabne si fida. Iimaana ati qabdu si keessaa fida jechuudha nama hin taane saahibuun. Inuma waan takka qalbeeffadha hawaasa keenya. Waan inni isinii dhaamu, namni farshoo dhugu namu yoo isaa wajji dhuge fedha. Namni zinaa godhus namu isaa wajji yoo zinaa godhe fedha. Hattuunis yoo namu isaa wajji hate fedha. Durriyyeen akka ati iimaana qabdu, akka ati xaa'aa Rabbii gootu ni fedha. Durriyyee akkasii akka wajjin taatu fedha.